Bultii jechuun kanniisa wajjin jiraachuu jechuudha. Himaaf jecha ciniinnaa kanniisaa obsite. Qotee bulaan tokko deema barbaadee gaafa gaagura fannisu kanniisni akka nama ciniintu beekuu dhabeetiin. Kanniisa nama hin ciniinne yoo barbaade dhihee hunda barraa tiitisa guutee jira. Tiitisi amala bareedaa qabaattee yoo nama hin ciniinnellee deema osoo hin taane waan fokkotaa dhabuufi. Qotee bulaan kana waan beeku kanniisa horsiisa. Horsiisuu qofa osoo hin taane kanniisa waliin akkamitti akka jiraachuu danda'us ni beeka. Kanniisni nama ciniinti akka nama hin ciniinnes godhuu ni danda'a. Foola yookiin shurufkaa kanniisni jaalattuu fi jaalannee jira. Yeroo gaagura kanniisatti dhiyaatte waan gootuu fi waan godhuu hin qabne hunda namni deema oomishu kun addaan baasee beeka. Biyya keenyatti kanniisa ajjeesuun dhorkaa yoo si ciniintellee ajjeesuu safu. Gaagura ultee deema murachuudhaafis kanniisa ajjeese gubee yookiin miidhee osoo hin taane aara ibiddaatiin ofirraa ittisaa fuula isaa carqiidhaan ukkaanfatee gaagura seenee deema murata. Kanniisni osoo hin miidhamin, deemni osoo hin badin, ofiifis osoo hin ciniinamin. Bultiinis akkas waliin jireenya beekuudha. Wanni hedduu si ajaa'ibu qotee bulaan deema oomishu kanniisuma akkasitti nama ciniintu san kunuunsa. Ilillii bareedduu akka qulqulluu taate gaagura mixii fi bineensota garaagaraarraa fagaattee barbaaddi. Garuu nama ciniina. Akkasuma deema mi'aawaa san namaaf laatti. Bultii yeroo gammachuu qofa osoo hin taane yeroo hiraara, yeroo fokkottuu, yeroo garaacha si gurgu. Yeroo onneen si cabtu faadhas of keessaa qabdi. Bultiin akkuma kanniisatti yeroo garii si ciniinti garuu tajaajila barbaaddi. Onnee qulqulluu yaada amanamaa garaa danda'a sammuu tasgabbooytuu barbaaddi. Maaliif yoo jettu deema waan si ilaala.